Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni barsiisaa Oromoo App. Alhamdulillah, ani naga kooti. Nageenyi kiyya kan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maras na ga'u. Daawwattoota kiyya, viidiyoo har'aa kana keessatti haala bilbila nama tokkoodhaa guutumaan guutuutti xalafuu dandeessan yookiin hordofuu dandeessan isin barsiisa. Kunoo akkuma asirratti amma argaa jirtan jechuudha. Ani amma jawwaala namaatiin hordofaa jira jechuudha. Namichi suni quba nan qabu jechuudha. Akka ani jawwaala isaadhaa hordofaa jiru. Amma kunoo TikTokiis yaani waan barbaade seenuu danda'a jechuudha. Jawwaala amma asirratti argaa jirtan kun jechuudha. Jawwaala kiyyaa miti jechuudha. Isin galee jawwaalaan nama ani hordofutti jiruuti malee jechuudha. Namichi suni quba hin qabu. Akkaan barbaadetti hordofuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf yoo YouTubeii seene yaani guutumaan guututti ilaaluu nan danda'a jechuudha. Kunoo bilbila amma asirratti argaa jirtan kun bilbila kiyyaa miti. Bilbilaan nama ani hordofutti jiruuti. Isin galee guutumaan guututti jechuudha, bilbila nama tokkoodhaa to'achuu dandeessaniin isinitti agarsiisa yookiin isin barsiisa. Daawwattoota kiyya, asirratti wanni isin hubachiisuu barbaade jechuudha. Bilbilli nama ilaalaa jiru kun jechuudha. Bilbilli akka kiyya akka seene jechuudha. Bilbilli kiyya chargeriin isaadhaa akkuma asirratti argaa jirtan habba 62% qaba jechuudha. Inni immoo nama ani hordofutti jiru kun jechuudha. 35% qaba jechuudha. Isin galee guutumaan guututti bilbila namaatiin hordofutti jira jechuudha. Akkuma asirratti amma argaa jirtan kana jechuudha. Isin galee. Amma bilbila nama kanaa kan keessaa bahee bilbila kiyya irra ga'uun galee isinitti agarsiise. Kunoo akkuma asirratti amma argaa jirtan bilbilli kiyya kunoo kana jechuudha. Bilbilli namichaadha immoo isa kana jechuudha. Isin galee akkumaan barbaade bilbila namichaadha kana akkumaan barbaade godhuu hin danda'a jechuudha. Akkuma asirratti argaa jirtan jechuudha. Akkuma bilbila kiyyaa sana. Argaa jirtanii yoon barbaade Facebookiin irraan gala jechuudha. Yaani akkumaan barbaade godhuu hin danda'a. Hayyee, daawwattootaan kiyya, gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube channela keenyaaf haarawaa taatan baga nagaan dhuftan jechaa, barumsa dabalataa argachuudhaaf channela keenya subscribe godhachuun dagatinaadha. Yeroo subscribe gootan barumsuun asirratti dabarsinu guyyaan guyyaan nama dura akka isin bira ga'uuf mallattoo notificationii sana click godhaadha. Achi booda all ka jettuun irra kaayyadhaadha. Viidiyoo keenya namni baay'een arge kan irraa fayyadamu like godhaadha. Barumsaan garaadhaa isin darbee YouTube channela keenya jala seenaadha. Viidiyoo baay'eetu jira, irraa baradhaadha. Egaa gabanumaan hanga barumsaan isin dabarsaa, hanga xumura viidiyoo kiyyatti obsaan afaana turaan hordofaan isiniin jedha. Hayyee, daawwattootan kiyyaa, linkii appii kanaadhaa bakka irraa gadi buufatan yookiin bakka irraa downloadii godhatan description boxii viidiyoo amma ilaalaa jirtan kana jalaan isiniif ka'a. Description boxii jechuun warroota BNF jechuudha. Barreeffama kana irratti yookiin qasxii kana irratti yoo click gootan linkii as ilaa ni argattu jechuudha. Linkii as ilaa argatan kana irratti yeroo tokkoof ni cuqaaftu jechuudha. Yookiin linkii isaadhaa jechuudha. Commentii awwalaa jalaan isiniif ka'a jechuudha. Commentii awwalarraa isin argattanii description boxii kana jalaa isin argattu jechuudha. Linkii arma jalaa argatan kana irratti yeroo tokkoof click ni gootan jechuudha, appii buufachuudhaafi. Hayyee, daawwattootan kiyyaa, yeroo linkii irratti click gootan haala kanaan websiteii kanarra isin fida. Asirra suuta gadi ni deemtu jechuudha. Appii buufachuudhaaf asirra gadi ni deemtu. Suutumaan gad deemtu. As jalatti download ka jedhu irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda haala kanaan fuula kanarra isin fida. Ammallee asirra suuta gadi ni deemtu. Suutumaan asirra gad deemtu. Asirra gad deemaatuma jechuudha. As jalatti as tuqaa downloadii godhadhaa ka jiru yookiin download ka jiru irratti yeroo tokkoof click ni gootanii. Achi booda haala kanaan alaatul Play Store irra isin geessa jechuudha. Appiin kun isa kana. Appii kana ni buufatan jechuudha. Appii kana kan buusuu qabdan jechuudha. Jawwaala nama hordofuu barbaaddanii san irratti buusuu qabdan jechuudha. Jawwaala keessan irratti osoo hin taane jawwaala nama hordofuu barbaaddanii san irratti appii kana ni buuftan jechuudha. Isin galee jawwaala isa keessan irratti appii tokkollee buusuun isin hin barbaachisu jechuudha. Jawwaala nama hordofuu barbaaddanii san irratti yeroo appii kana buuftan open irratti yeroo tokkoof click ni gootanii. Achi booda appiin haala kanaan isiniif banama jechuudha. Yeroo haala kanaan isiniif baname, hayyee daawwattoota kiyyaa, yeroo haala kanaan irra galtan jechuudha. Amma akkuma asirratti argaa jirtan banamee jira appiin. Wanti gochuu qabdan jechuudha, yeroo haala kanaan irra galtanii bantan jechuudha. As jalatti fakkiin startii ni jirti. Startii sanarratti yeroo tokkoof click ni gootanii, ammallee start now kana click ni gootu. Hayyee, daawwattootan kiyyaa, egaa appii kana jechuudha, jawwaala nama hordofuu barbaaddanii san irratti buuftanii haala kanaan dalasiiftanii jechuudha. Jawwaala isa keessan irratti waan tokko appii tokkollee buusuun isin barbaachisu jechuudha. Wanni jawwaala keessan irratti isin barbaachisu jechuudha. Linkii amma asirratti argaa jirtan kana jechuudha. Linkii kana qofaa fudhachuudha jechuudha. Linkii kana fudhattaniiti jawwaala keessanitti ergatan jechuudha. WhatsAppiin ta'e, Messengeraan ta'e, waan tokkoon gara bilbila keessanii ergatan jechuudha. Yeroo ergattanii raawwatan jechuudha, bilbila nama sanii keessaa baatanii bilbila nama sanii kennitaniif jechuudha. Achi booda linkii gara bilbila keessanii ergatan san, linkii kanoo kana jechuudha, yookiin lakkoofsa kanoo kana bilbila keessan irratti yeroo tokkoof clickii gootanii, achi booda browsera keessa isin galcha jechuudha. Isin galee linkii kanatuun browsera keessa isin galcha jechuudha. Hayya, daawwattootan kiyyaa, liinkii san jechuudha egaa gara jawwaala keessanii ergattaniin booda jechuudha, jawwaala keessan irratti yeroo click gootan jechuudha, haala kanaan browsera keessa hin gashe jechuudha. Browsera keessa yeroo isin gashe jechuudha, alaaxul bilbila nama sanii isinii fide jechuudha. Isinii galee akkuma kun amma asirratti argaa jirtan jechuudha, bilbila nama sanii amma guutumaan guututti hordofaan jira jechuudha. Yoo barbaade Facebook irraan gala, akkuma asirratti isiniin jee, yoo barbaade bakka fedhe jechuudha. Waan inni godhu guutuu ilaaluu nan danda'a jechuudha, akkuma nama gartee TV yookiin televiziyoonii ilaaltu jechuudha. Yoo barbaade TikTok irraan gala, haala kanaan jechuudha. Isinii galee haala kanaan guutumaan guututti bilbila nama tokkodhaa tokko manuma keessan teessanii, bakka barbaadan teessanii jechuudha, akkuma silatti isin jee jechuudha, daawwachuu dandeessan. Maal akka godhaa jiru, eenyu waliin akka walii barreessaa jiru, maal akka ilaalaa jiru, yaani guutumaan guututti jechuudha. Eegaluu jedhame bakka barbaadan irra galuu dandeessan jechuudha. Yoo fakkeenyaaf bilbila kanarra galuu barbaadan, ifama yaa'anii walumaa galatti akka barbaadan godhuu dandeessan. Isin galee asirratti wanni hubachuu qabdan jechuudha, jawwaal nama saniitiin hordofu ture jechuudha. Jawwaalni kiyya kun shaanaa 51% qabaa, kun immoo 25 qaba jechuudha. Kana keessaa bahee amma jawwaala kiyya irratti deebi'uu nan danda'a. Yoon barbaade immoo jawwaala sana irratti deebi'uu nan danda'a jechuudha. Akkuma asirratti amma argaa jirtan. Isin galee haala kanaas salphumatti guutumaan guututti bilbiluma tokkodhaa to'achuu dandeessan jechuudha. Egaa daawwattootan kiyyaa, isin galee jettan abdii qabaa. Barnoonni keenya har'aadhaa asirratti raawwataa. Barumsa bareedaa akka har'aadhaa kan argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haaraa yoo taatan subscribe gootanii maatii keenya ta'uun dagatinadha. Akkasumas viidiyoo keenya kana namni baay'een argee akka irraa fayyadamu like, share waliif godhaadha. Barumsa birootti na walitti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.